Gootota kooti gabaarrattoota Oromootiini. Eeblaati guyyaan saas 15 dungoo koo ibseen ayyaaneffadha maatii koo waliini. Dungoo koo ibseen ayyaaneffadha ilmaan koo waliini. Alaabaa Oromoo yaa'iftuu hangaatu yaa'iftuu hangaatu. Lubbuun goota meeqa sin ka yaadatamtu sin ka yaadatamtu. Garaan na gubatee sammuu na dhiphisaa. Oguu yaadaatee gootoowwan kaleessaa. Uramaa keerkiisaa xiqqoo na jagasaa gootoowwan faarsaa. Uramaa keerkiisaa xiqqoo na jagasaa gootoowwan faarsaa. Guyyaa gootoowwan gaafa Kenya wal faana dhumanii shiftaan Somaaliyaa addaan baasuuf yaalee yoom kanaa baanii yoo tokkummaa malee amantiif kutaanii yoom addaan baanii ilmaan Oromootiif fakkeenya taaqanii gootoowwan qaqqaalii agartuun uummataa lubbuu isaanii darbusi seenaanii yaadata. Eebelli 15 guyyaa kabajamaa ilmaan Oromootiif kanaaf yaadataman. Oromoonni marti isiniin jaallata dhaloonni itti fufee